Mee Daraartuu caa na gaafadhaa. Kama keessaatiin illee deebii naa kannaa komantii jalatti. An maaliifin kophaa bee amma booda Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuula jirra jirtu isin jecha baga jiraattan. Akkamiin jirtan mee daawwattoota kiyya qaqqaalii ilmaan Oromoo. Hay Daraartuun har'a kopha jirti jechuun keessan hin oolamu. Wanni inni nan kophaa beef kophaan jiran. Wallaahi wabillaahi watallaahi kaayoo tiyya galmaan nin geedha. Kaayoon tiyya itti fufaa. Isin galee kaayoon tiyya itti fufa. Arrallee borullee kaayoon tiyya itti fufa. Garuu haa ta'u malee yoo nan du'e seenaan tiyya hin duutu. Seenaa tiyya barreessee kaa'uudhaaf qophiin qaba. Isin galee an maaliin balleessee maal balleesseeti Oromoo tiyye an dheengadda sooshaal miidiyaa kanarra dhufuun wanni inni annin dalaga jee tapha kiyya lamaan dalage lameenin an dalagerra mudannoo kiyyarraa hin dalageen tapha kiyya. Waan hin ta'erraa hin dalage haasoyni kiyyallee mudannoo kiyyarraa taphni kiyyallee mudannoo kiyyarraa. Maal taatee Daraartuu ati maal taatee muuziqaa baastaa warreen jettan innis dhiifama naa godhaa. Wanni inni na muuziqaa baasuuf waan hin ta'e waan ilmi namaa na godhe irraayin muuziqaas baase bilaash hin baasne mudannoo kiyya irraayin achi baase. Amma haa ta'u garuu an akka nam takkaatti muuziqaa baasee ganaa addunyaa tanarra na oolchine ganaa waan takkarra na oolchine ganaa tartiibarra na oolchine. Maal ta'uudhaafi manatti summii naa fidanii hoodhoo jaanii naatti kannan summii namatti. Hoodha hogguu jedhanii waan isaan naa fidan san fideetiin beekaa bashoo kannee bashoon san bashoon lama duute. Oromo an maal balleesseeti an dheengadda nama lafaa dheengadda nama sooshaal miidiyaa kanatti guyyaa meeqa qofa ol boon viidiyoo raabuun kiyya guyyaa meeqa qofa. Maaliin balleessan hangaanan dura kaayoo san galmaan geedhu maan eeggatina. Hogguun galmaan geedha ee dhugaadha akka feetan na godhaa. Gartee Eenyu akka naa kanne hin beeku waan isaan naa fidan san haa nyaannu jennaan namni san na wajji nyaachuu dideeti fidee bashoo kannee bashoon abbaan lama duute. Silaa bakka bashoo sanii naa du'a dhugatti bakka bashoon duute san isin ana najjeesuufi maal ta'uuf kana hundi yaaddan maaliif yaaddan deemaa dalagadhaa kaa yoo sammuu teessan sammuun tiyya teessan hin taatu dhugaadha akkaanan dalagadhu dalagadhaa. Hayyee isin taatoo muuziqaa taatus baasaa nama mataa keessa mirga qabdan. Anillee rabbi irraa na gaafata. Guyyaa qiyaamaa irraa gaafatama. Isinis akkasuma irraa gaafatamta. Fadhinnaa keessan hin godhaan barbaaddan. Ana amma booda hin amanuu. Oromoo tiyya har'a komandii jala baga rabbi si baasee Daraartu warreen naan jettan komandii naa barreessaa. Isini galee an badii takka hin qabu an ijoollummaa kiyyarraa eegalee takkaa badii dalagee hin beeku. Ganaallee nan daleessisin ganaallee an hin dalagu. Isini galee badii ganaallee itti dhuftu an nan daleessisin. Maaliifii jettamee kanaa kan namteef summiin san maanaa ergamti eenyu akkanaa erge hin beeku. Bashoo duduutu asii guuran. Bashoo duduutu asii ganama guuran ta duute kanneefi galgala. An maaliin balleesse akka nam takkaa dalagachu jira. Akka nam takkaatti hurkaa baasee dalagachu jira. Muuziqaa baasee waan inni irraa argadhe hin qabu hin oolchine gana addunyaarra. Hangaanan baasu san maana eegina. Oromoo akkana waliin goonu ta'a. Yoo nun du'e qisaasaa miti isinirraa du'u qisaasan ta'an. Hay maali badiin kiyya? Haye duraan urjii fi anni galla wajjin ni nyaanna ni dhuyna ni rafna mana kana urjiin dhugaadha dalagaan deema Daraartuu teenyaa na yaadinii duniyaa araarfadheetiin achumaan dalagaa kutaa naan jette naan dawwalle haga ammaatti miyyoo san. Hay maali rakkoon teessan Oromoo tiyyee maaliin balleessan? Hay jiraachuu hin danda'u isinirraa. Niin jiraadha kalaas jiraachuutti hin jiran. Dalagadheen jiraachuu jira. Isin galee ayyoo noolii kafaladheen dhufe mana namaan jiru mana kana mana kiyyaan jiraan. Mana kiyyaan jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Abo baga harkatte ja'an harkanne ganaadhaani ganaan harkanneen muuziqaa lameen hin baase gadi hin dhiifne maal harkeetiin addunyaarraa na galchuu yaaddan Oromo maaliin balleessan maaliif ka addunyaarraa na galchuu yaadanii summii naa kennan summii maallaqa summiin bitan san maa rabbiin hin kadhatin. Maal balleesseetu dhugatti isin yoon nyaadhe kutee jechu karaa dheeraa. Ani amma hammi ishee amma booda Oromoo tiyyee na dhukkubee guyyaa meeqa guutuu isin galee guyyaa meeqa ijji tiyya tun na gacciistee hin rafne achi booda. Ellaa xilaada nin qabaa annin qaba xilaada. Arraan if arkee jira akkaan xilaada qabu. Maaliif na barbaadanii ilmi namaa maaliin balleessee isinummaan naa himaa badii tiyya Oromoo tiyya na qaceelfadhaa. Osoon garaa dachitti hin galle osoon hin duune osoon hin ajjeefne na qaceelfadhaa isin karan na deebisaa. Karan na deeffadhaa kalaas badii tiyya laalaa na wajjiin nan murteessaa. Maaliif eenyu akka naa kanne hin beekne. Nyaata fidee dhufe mucaan nyaata fide san boru isiniif waraaba viidiyoo isarraa. Nyaata fidee dhufe mucaan. Daraartu koonni nyaannaa naan jee. Hayyee koo wajji nyaannaa wajji nyaanne malee hin nyaadhu hin jeen kophaa. Dhaabbuun hin dhufaa. Baqaalaa dhaqeetiin dhufu dukkaana dhaqeetiin dukkaanaa dhufaa dhaabbadhu naan jee. Haya jee hogguu nyaata san hin nyaanne yaadee bashoo dura kaa'ee bashoon bakka takkaa roysii dhabde. Duute bashoon. Ammaal balleessa kophaa kiyya taa'u jira namarraa kophaa achi bee taa'u jira waan takka hin balleessin gorsa nama gorsuu malee waan takka takkaa badiin goone Oromoo wannummaan itti summiin na ergamtu maalii eenyuun na argeettan nama na arge kana hin beekon isin galee amma garuu rabbiin lubbuu tiyya na dhaqqabe arabba booda ittiin dhiyaadha Ilma namaatti hin dhiyaadhu. Kunoo mucaa kalee naa fidee isinnin garsiisa. An namarraa bee kophaa kiyya. Bee jira namarraa. Bee namarraa kophaa kiyya. Hiriyaan dhugaa taniin amanu na biraa kutteen. Hiriyaan dhugaa taniin amanu na biraa deemte. Amma boodaan arra booda kophaa kiyya bee amma garuu rabbiin na baase. Gartanimi Amma rabbiin na baase akka na baasettu summii san hin dhuynee si hin xuynee si an taganaatii an lubbuu tiyya akkanatti mataa mataa gubbaa kaadheen deemaan. Lubbuu tiyya mataa gubbaa kaadheen deemaan. Maaliif yaada kana nama yaaddan? Aboo deemaa maashaallah tabaarakallaa jaa deemaa namni dalagatu maashaallah jaa akka namaa dalagadhaa yaa amilla qabdan dalagadhaa ta namaati ijan dhiibinaadha deemaa dalagadhaa too Dalagadhaa. Arra isinirra maa hin haasawu. Warra na barbaade malee warra kaane miti daawwattoota kiyya isin narraa na ridaa. Haati na barbaadde abbaan na barbaade na beeka ifiifu na hordofaa. Dheengitti laman ol kokkoboolee kajaamu namni hin beekne hin jiru. YouTube, TikTok, maqaa geelee tiyyaatiin hin qabu kookoo boolee ce'amee YouTube san narraa dhabamsiisanii niin obse. Deebi'ee caalishaa kajoo narraa guban niin obse. Deebi'ee amma kedheen gadda aartii daraartuu joo narraa dhabamsiisan niin obse. Amma gaa hin usu. Hin usu. Du'een dhabama malee qabriin seena malee amma booda usuufis hin deemu ani. Ee, najjeesaa garuu hangaa waan inni itti jiru kana addunyaarra oolfadhee seenaan na yaadatutti na najjeesina achi booda najjeesa haqarratti najjeestanis. Nin dubbadha egaa haqan osoo maaliif hin haqa osoo maaltu na hosisiise an Oromoo adii dubbadheetiin du'e qabrii seene. Maali ka wal jaallate walitti hin dhiistan addee haftan ka bultii jaare addee haftan faradaa malee maa dadhabattan deemaa seenaa dalagaa dalagadhaa shaffaaxaa deemaa shaffaaxxadhaa boo maal taatan akka nama takkaa shaffaaxaa shaffaaxaa deemaadha xaragaa mana namaa huccuu namaa dhiqaa maallaqa fudhadhaa maal taatan namaa qudhumaa dadhabdan miillan qabdani miilla ni qabdan deemaa dalagadhaa. Waan akkanaati Oromoo tiyya irra haasawaan akkanaa kanaan qabadhee dhufee na dhiisuu didanii du'aayi naa godhaa rabbi si jala haa galchu jaan hamtuun daleyna takkaatu. Kanaafuu hangaan viidiyoo biraa qabadhee dhufutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.